Siifan baay'ee galatoomii nu wajjin turtii taasisuudhaaf fedhii agarsiisuu keetiif mee jalqaba eessatti dhalatte akka guddatte nutti murraa eegalla. Ani keetti dhaladhe magaalaa Adaamaati. Garuu waan keessaa qabu tokko sin qabu kan guddadhe gara Arsii Aanamuuneessaa gara magaalaa Qarsaa kan jedhamu gara baadiyyaa irratti guddadhe. Mee sana booda gara biyya Neezerlaand deemte yoon dogoggoruu baadhee umurii kee waggaa 15tti mee maaliif deemuu dandeesse adeemsa imala keetillee nutti himi. Ani akkitti deeme yeroo dura ijoollee ta'ee deeme uma 15 safara 15 deeme adeemsitti deeme akkuma nama asuma baay'ee achumatti yeroo an deemu san gara I think kuda tokko waggaa 10 ta'eera. As keessa biyya kana keessatti baay'ee namatti hin tolu akkuma baay'ee achitti hafuu fi itti yaadeet namachi jiru wajjin illee dubbadhe achumaan achitti hafee namatti hin tolu ture jireenyaafis ispoortiifis asitti yeroo saniif. Ispoortii asumatti eegalte jechuudha sana booda achi deemtee baqattummaa gaafatte immoo ispoortii asumatti eegale yeroo xiqqoo ta'ellee mana barumsaatti deemuuf baay'ee fiigicha akka malee jaalladha tureellee taaddaagii ijoollee xiqqoolee ta'ee dorgomii onnoo keessatti cadhistee akka ijoolleen dorgomuun jira hin jaalladha ture safara keessatti illee akka malee outdoorii ture nama keessa odoon ta'e nama ala jaalladhu ture akka malee. Ana akka tasaa achi deemeellee waa ispoortii sammuu koo keessa itti dhiise garuu jireenya koo keessatti waan outdoorii jaalladhuuf nama ala keessa jaallatu baay'ee natti hin tolle achuma gara barumsaa deemee ture achitti barumsa koo osoo baradhuyyuu ijoolleen ispoortii hojjetan hin jirani isaan ka gara ispoortii akka deema akka ispoortii hojjennu eegalsiisan. Jireenya biyya Neezerlaand akkamitti barte mee wanti sitti ulfaatee ni jira ture? Iyyanii jireenyi biyya Neezerlaand akka deeme baay'ee natti ulfaateera umrii haga waggaa 2-3tiif yoo beekta irra guddinaan ijoollee baadiyyaati. Ijoollee baadiyyaa keessatti balballi banaadha namni warra ollaa walitti dhufaa sooshaali baay'ata biyya kana keessatti yeroo achi dhaqu akka tasaa bakka gaariillee nan geenne under age ka jedhamu eenyu keessa ture mana under age jedhamu keessa ture. Yeroo hundaa balbalin cufama annammoo nama ala baay'isu siin jedheera ala oola yeroo hundaa yum haadha kootiin sababsaniif wallola yeroo hundaa mana oolanii barumsa makiinaa yoo deebinu gara manaatti onu geessan baay'ee cinqii guddaa keessa afaan hin beeku nama tokko nama Oromoo hin argine nama Oromoo dhiisi nama Itoophiyaatiin yoo waliin argine rakkadhaa ture waggaa tokkoof achillee ka'eeti. Injiraamni yaaddi biyyaallee sammuu koo keessa deebi'aa ture qilleensi biyyaallee garagara ture achi akka malee qorra yeroo ganna 6-4 fi 5 akka malee qorra baradoofaa ture yeroo bonnaa humaan jedhu ana halkan illee eebbi kootiin biyyuma kana argaa ture waggaa 2-3tiif alhamdulillah sanin booda waggaa 2-3 booda addaaftii ta'ee jireenya biyya sanii waliin. Mee jalqaba yeroo fiigicha kana eegaltu atileetiin ati fakkeenya godhattee eegalte ni jira yeroo tokkollee akkasuma Atileet Fayyisaa Leellisaa naanaaf goota kooti yeroo jettudha gaamteelta gootummaan isaa gama kamiini kan jedhu sanatti himi. Actually an atileetii eenyu jedhe eenyu atileetii ilaalee akkas ta'a jedhee ka eegale tokkollee hin jiru. Ani intala musliimaat warri koo islaama kanaafuu gara fiigichaa kan akkas ta'a kana wanni jedhamu tokko hin jiru. Asitti illee cadhiseetumaan taaddaagee akkas waliin fiige malee diriimii guddaa kan qabu tokko sin turre ana biratti. Biyya alaa deemee achitti ijoollee astamaariin kiyya tokko ka fiigicha jaalatu jira. Ispoortii akka malee barbaada. Ispoortii any ispoortii hojjechuu barbaada. Birri kafaluu qabda ispoortii hojjechuuf an birri deemuun qabu tamaariidha. Tamaariin biyya alaatti baay'ee rakkisaadha akka biyya kanaatti miti guyyaa tamaaraa galgala hojjedhaa ture. Astamaarii san wajjin bakka fiigichaa dhaqee namitti wayiin argite mucayyoon kun taalentii akka malee qabdi
fiigicha eegaluu qabdeettee caammaa naa bitteet warra achillee warri akka tasaa rabbi jaalala isaanii naa kenneeroo gisee hundaayyuu gara gaarii na gorsanii isii biratti eegalee achumaan barumsa narsii kan jedhu jammara afaan isaanii fixee waggaa 3 akkas taa'e narsii sanirraan akka malee natti ulfaate beektaa gara magaalaa biraa qayyarame namicha Oromooti gara Shawaa kan addunyaa xinaafa jedhan yoo an fiiguun argee si hojjechiisaa naan jedhe waan hundaa si qarqaaraa naan jedhe garuu inni barumsa dhaabi naan jedhe isaan waliin galle oduma jidduu kana keessa inni illee na qarqaaruu osoo hojjedhu akka tasaa Dutch Federation asalxaanyii argadhe ufumaa na waame nusi qarqaaraa kootuuti waan hundaa nusi qarqaaraa kiraa manaallee waan hundaayyuu just ispoortii kootuu kee hojjetaa mana barumsaallee wajjina si haasayaa akka ati guyyaa 2 ispoortii hojjetaa guyyaa 3 timirtii kee barattu naan jedhe barumsa koolla akka malee jaalladhaa ture inni akkasii haasa'ee fokkosii gara lachuyyuu timirtii kootii barumsa kootii fi ispoortii kootiitti illee fokkosii godhe alhamdulillah gara 2012 isa bira dhaqe 2013 faranjiidhaan jechuudha 2013 akka malee suksesii ta'e oduma beeki daa'imman liigii galee daa'imman liigii gaarii fiigee sa'aatii minimaa fidee 2014 actually ijoollee top the world jedhamu keessatti galee ijoollee olompikii kanneen fiigan mo'achuu jalqabe successin kiyya actually akkuma nama hadda ka'ee boru successii ta'e alhamdulillah agasi asnatti ulfaate malee ana gara kootiin difaay Fayyisaa dhamu Fayyisaan baay'ee uummata Oromootiif godheera gochi qarshii qofa gochi waan biraa qofa miti yeroo olompikii nama miiliyoona meeqatu laala achirratti mudhisee rakkoosa mudhisee nama hedduu adiidhaan dhufee maali jechuudha harka kana godhuun jedhanii kana gaafataa turan nama sanitti yoo hime warra adii sanitti kataanii bu'anii jira rakkoo akkan ara biyya keenya piisitu jira miti naganaan jedha lakki እና baay'ee beeksiseera miidiyaan dammoo yeroo kana miidiyaa hojjetaa jira miidiyaan dhugaa haqaayyuu dhossee soba alatti baasaa jira Fayyisaan gini miidiyaan wanni sun akka mul'atu godhe saniif akka malee isa dinqisiifadhaan mee waa'ee barnoota narsiingii si gaafachuuf ture maalirraan geessee jirta yeroo ammaa kan nuu atileetiksii qofa immoo hojii biraa kan dabalataa qabdu barumsa narsii waggaa 2 baradhee yeroo san 2012 jammare waggaa akka dhufee yeroo dura waggaa 3 barumsa barataa ture barumsa afaanii fatanaa darbuuf hagam dandeettiin akka ta'e achumaan 2012 narsii jammare 2012 narsii baradhee 13 baradhee waggaa 2 baradhee dhaabe sen booda akka malee biizii ta'e fiigichuu rakkisaadha achumatti dhaabe waan biraa wanna hojjedhuun qabu yeroo kanatti fiigichaan ala mee keessattuu yeroo darbe shaampiyoonaa addunyaa irratti meetira 10,000 fi 1,500 warqee argattee jirta injifannoo guddaa ture keessattuu meetirri 10,000 kan atileetonni biyya Itoophiyaatti beekamanidha siifi kaadda ta'e qaba dorgommii sammu'achuun kee baay'ee waan adda ta'e naaf qaba ani actually fiigicha dheeraa zuurii baay'eetu jaaladhu boring na fakkaata waan si'eessoo waan ati muddamtu waan ati fakkaane jiru kootira fiigicha dheeraa yoo maratoonii ta'e akkas afoota malee akkas waan ati naannaan kana hin jaaladhu jiru kootirratti abadan hin fiigu jedhaa ture gara waggaa tokkooti asalxaanyiin koo asirshii yoomiif qajeelchaan beektame yoomiif hin jaalata yeroo training hojjennu zuurii hojjennu kan inni akka malee jaalata an akka malee jibba atillee asirshii fiiddaan an jedhe and just keep dreaming tasayyaade waan akkasii jedheen waan ani yaadu ati natti nimtu naan jedha chisuute jedhee atiin 500 koo gaariin ture na fakkaate bigin yeerii irratti Shanghai kabaabii baay'ee bada ture ramadaana keessa illee ture baay'ee bada ture chumaan aare okay kaati jette nan godha jedheen asirshati jettum fiiga I wanna punish myself waa uftaaris punish godhu barbaada jedheen baay'ee gammadee okay naan jedhe ihe warqee argadha alhamdulillah wanarraa argadhe
yeroo jalqaba ani waan speedii 500 faati speedii akkuma 500 speedii waan ta'eef yeroo jalqaba waan suuta deemnu bakka malee eenyu na godha natti hin tolu waan dadhabe natti fakkaata yoo garuu gara eenyurra deeman natti tola maaliif speedii fuulii deemaan jiru suutallee waan deemaan jiru fokusii irratti godha baay'ee gammadeera actually injoo godhe akka malee. Mee gama biraatiin atileetonni dhalootaan Itoophiyaa ta'anii biyyaalee birootiif fiigan hedduudha keessattuu biyyaalee Arabaatiif jechuudha. Ati Itoophiyaadhaaf osoo fiigee jettee yaaddee beektaa? Gama Itoophiyaatiinis immoo qaamni Itoophiyaadhaaf osoo fiigdee dheesii gaafate tarii Federeeshinii Atileetiksii irraas ta'uu danda'a, aangawoota mootummaa irraas ta'uu danda'a namni biraallee. Namni na gaggaafateera gara kootiin ani odoo fiigee jedhee hawween beeku yoo biyya Oromoon bilisa baate guyyaa Oromoo. Gara kootiin gara hawwee hagas hundan beeku Itoophiyaaf nan fiigaa maaliif ijoollee hedduu qaban. Ijoolleen hagas hundallee odoo gahii guddaa qabaatan hin baane hin jiran bakka guddaa hin geenne hin jiran. Ijoollee hedduu isa odoo qarqaaranii sirriitti ijoolleen bakka guddaa irratti hojjetanii jedhanii anillee ittan hinaafa sila akka isaanii odoo ta'e isaan bira ta'e isaan ijoollee isaan irratti hojjenne ijoollee amma fikootiif yoomiif na biratti hojjeta rakkoo meeqa keessa darbaa jira kanaafuu I have never think about it. Duga nama akka malee talentii qabu nama akka malee odoo 5,000 10,000 barana akka fiigu goosisanii mucaa warqee lama argatu ture. Sammuu isaa baay'ee baxabaxamaneera akka malee baxabaxaniiru yookiin 10,000 fiiddu jedhaniini yookiin 5,000 fiidda jedhaniini gizee hundaayyuu rabshaadha sammuu isaa keessa yeroo hundaayyuu yookiin na ari'an jedha yookiin federeeshinii waliin gallu jedha baay'ee wanna isarratti arguuf inawu alhamdulillah jedha actually bagachii baay'ee jedha I think haga daraartuun seente kana wayyana fakkaata sirraa fi jira maybe take time angara godin nawu mee garuu osoo Itoophiyaa jiraadhee haga amma milkoofte kana nam milkaa jettee yaadda? Milkaa'eeyyan milkaa'uun danda'a garuu uradii guddaa keessa waan darbu natti fakkaata waan rabbi sii galmeesse waan hin dhabneef waan milkaa'u natti fakkaata garuu maal beeka waan dhaabullee natti fakkaata hagas hundatti gistii wannoon qabu peeshintiin qabu yoo safarii nama godhan yoo yoomiif irratti yoo argu yeroo tokko tokko aboottiin dhiisuu wayyee jedhaan innuyyuu gizee meeqatti dhiisa manaamin akkas ta'a akkas godha sammuun isaa actually shaampiyoona ji'atu lama yoo hafa akka malee rakkoo guddaa keessa arrafee hojjetuu dhiisee wanna biraa yaaduudha maal beekan imagination of godhuus hin barbaadu. Mee ati fageenya garaagaraa hin fiigdaa hagasuma milkaa'aa jirta sababni isaa maal inni jettee amantame? Sababni isaa tireeningii sirriitti hojjechuudha. Tigistanya ta'uudhaan kanaan durallee taalentii mamma qabu qaba hojiilee hojjedheera garuu tigisti sirriitti hin qabu ture amma hundaayyuu amma godhuuf qaba dorgommii seenaa illee muddama waan muddamuuf hin balleessa ture ginaa waggaa lamaansa 2007 irraa qabe yoomuu haadhamullee kamuu haadhees kamuu haatamillee irra deemee ilaala dorgommii koo peeshintii hedduu qaba ture peeshintii hedduu waan qabuuf waan hundaa waan godhu itti yaadeetu muddamu dorgommii keessatti muddamu itti yaadeeti irra guddina tireeningiidha waa hedduu waan qabdu hunda sa'aatii kee koostii godhaa maybe connectii ijoollee hiriyaa kee wajjin qabdu connectii warra kee waliin qabdu kan hunda sirraa fudhata yoo beestii irras yookiin achi geettee bakka wayii ga'uuftaat kan hunda dhiiftee waa'ee isaarraa fokkosii ganama galgala hojjechuu wamma xixiqqishuullee ta'a waan just laarni namni fiigicha luka qofatti fakkaata waan hunda laarni nyaata kee tireeningii akkam hojjettu jiimii fiigicha waa hedduu walitti qabateetu itti koosti taayimii hedduu fudhata. Mee amma biyya Neezerlaandiif fiigaa jirta rakkoo biyya Itoophiyaa keessa jiru natti himtee jirta mee haalli achi jiru maal fakkaata mee si kunuunsu keessattuu atileetonni biyyaalee biroo yookaan dhalootaan biyyaalee biroo ta'anii biyyaalee Awurooppaa tokko fiigan immoo
kasalilan sayyumma kan arrabsoon faa yeroo irratti qaqqabu ni muddata ni mul'ata sin sirratti qaqqabee beeka ana gara kootiin atiin waa'ee kunuunsa gara qarshiitiin akkasi kilabii kana Itoophiyaatu baatana fakkaata ijoollee lafaa kaatu kana ijoollee xixiqqoo Itoophiyaa keessatti namni hedduu qarshii gayaa hin qabu ka kennuuf ka ijoollee qarqaaru kana kilabii hedduu baatan baay'ee bareeda Ethiopia keessatti wanna jaaladhu Neezerlaand keessa hin qabani wanna akkasii kilabii yoo ta'e situ waa kafala kanaaf amma irra guddinni ijoolleen tokko atiin sababa san yookiin wajjata fiiguu qabda malee kilabii si qarqaaree fiigichaa fi eenyu fattaatu hin jiru garuu nama akka kooti nama ganama ol ka'aa deemuuf Itoophiyaa mooyi nama akka kooti bakka gaarii ga'e kanaaf federeeshinii waliin loltu Tikitin injiru wuxxeetii qabattee sa'aatiin kee gaarii ta'ee alamii irratti toopitirii taatee jennaan yeroo sanirra sa'aatii sanirra gaarii taanaan maalsii goona maalsii taana tireen kaampii yoom kam deemta akkamsii goona jedhanii kasi kunuunsan isaan biyya kamtammaa ayyaariin gaariidha qilleessi biyya kamirra gaarii yeroo amma nu bira akka tasaa baradoota Itoophiyaa yoo deemte hoteela keessii kafallaa nyaata keessii kafallaa jedhanii kana si kunuunsan yoo asitti qilleessi badaa ta'e okay Keeniyaa deem okay akkas kanaan waan biraatiin waan si bira dhaabatanii waan danda'aniin yoo lafti sun oo'a ta'e oo'a sana akkamitti akka barachuu barbaadu deemitiin vizitii godhee torban tokkollee ta'e nu qarshiin si bira dhaabannaa yaadaan illee nama fuudhin nyaata waa'ee nyaataa beeku kana akkasi gorsu eenyu godhanii jiimii kasi hojjechiisu eenyu si godhanii kana si bira dhaabatan. Mee haalillaan yookaan reesizimii wanti mudate jira kala dura waan akkasii. Ana namni tokko ka yeroo dura lammummaa biyya saniin argatame ka mudatu hin jiraan gara kootiin agamma wanna nama mudate hin jiru. Mee erga atileetiksii kana eegaltee booda wanti buufadhe jettu maal inni amma fakkeenyaaf atileetonni hedduun investimentii kana keessatti illee yeroo hojjetan mul'ata maatii isaanii gargaaru maal kun jira waa isa wanti dubbachuu barbaadu jira. As gara Rufaa'eelii gara sulultaa akkasii lafa bitadheera. When investment itti yaadaa ture and actually one of the young athletes agana argata jira malee akka warra duraanii san qarshii ol kaa'ate miliyoona akkas biliyoona lafa kaa'ate warra akkasiin diggin kiyya inshallah gana dhufaa jira ufafoo investmentii hojjechuu barbaada especially gara naannoo Arsii naannoo Muuneessaa magaalaa xixiqqoo keessatti bakka ittiin beekamne jiran bakka magaalaa guddisuu irra guddina ufiif qofa odoon ta'in sabaachi ummatachi dhalate san magaalaan isaanii guddattee arguu nan barbaada ufafoo odoon akka timirti beetii banamees natti tola inshallah በተለይ ወረ ዱባራ ወረ ጭንቁፈሙ ከነ ወዶ ቀርቃራሜ እና ፕሮጀክቲ ቀርቃርሳለ ሰው በኔ ሳይት ያዳ ጅራውና ከና ጆሌ ዱባራ ጆሌ ራኮራ ጅራና ጆሌ ረኮ ከሰ ደርበን ከነን ቀርቃሩ ወረ ቢሻን ቀምነ ከነኒ ወጀቹ ፊ ወዶ ረቢና ጎዴ ከነ ሱክሰሲ ታዬ ነቲ ቶላንግ ገማኮቲ ያኔ ቀርሺ ወለ ረኮ ፈቱ ዶንታይ ናመለ ቀርቃርቴቲ namasan ummanni sono kinnaanoo sanii gammadee argulleen qabeenya tokko jedhee yaada. Namoonni si beekan siifannoo fi amantummaa cimaa qabdeedhanii jedhanii yeroo haasaan dhaga'ama. Mee ciminni keenni guddaan maali jettee yaadda? Ammoo dorgommii kee kana keessatti atileetii sodaattu ni qabdaa? Ani duraan atileetii odoon ta'in fiigichuma nan sodaadha. Narvisii fiigicha kan mo'achuu barbaada tasamo'atamuun barbaada rabbina dhiisu tasamo'achuun barbaadu dursee sammuu keessa saayikooloojii keessatti wat yoo mo'atame yoo jedhu natti deddeebi'a saniif jecha dorgommii 2050-60 dorgommii balleessaa ture odoo biraan gahin dura odoo mo'atame yoo jedhu gina amma
atileetii sodaachuu don ta'an fiigicha akkamitti akka ba'u barbaadu. Konfidensii qaba alhamdulillah konfidensii akkana hojjedheera kana hojjedhee kanaan deema. Wanni fe'e haa galu isti kanaan deema jedha. Isa atileetii sodaadhu hin jiru atileetiin baay'ee xankaaraadha jedhee yaadu odoo jiraate cimaadha jedhee jiraatu odoo jiraate Almaaz Ayyaanaa baay'ee strongidha. Mucayyoo Itoophiyaa taa amma jammarri akkas hitan oliif fiidu. Kunniin baay'ee ijoollee dinqisiifadhu. Mee ati afaan meeqa akka dubbattu nutti himi? Oromiffa nan dubbadha. Amma interview kanarra waa akkam akka dubbadhe hin beeku garuu Oromiffa nan dubbadha. Afaan kooti afaan haadha kootiiti. Achirraan afaan daachi dubbadha. Achirraa Ingiliffa dubbadha. Amaariffa illee xinnoo nama qora. Mee miidiyaa hawaasummaa hin fayyadamtu? Feesbuukii fa'aa jirtaa hin fayyadamtaa? Sababni isaa maali? Feesbuukii nan fayyadama ture. Yeroo duraa san haga eenyu ta'ee waggaa lama akkas ofirraa diileetii godhe. Koosta taayimii koona alaa balleessaa miiseejii nama si barreessu yeroo fiigicha fiigee fa'aa gisee tokko miiseejii 100,000 banaa sa'aatii hin qabu sa'aatii isatti olii gadi eenyu godhu. Actually nama akka kootiitiif social meediyaan barbaachisa beekumsa ol beeksisuuf gara kootiittan waan gaarii gara kooti waan itti amanuu fiigicha keerra goobasii ta'uu barbaade isarratti eenyu taanaan nagaa namni na beekee beekifaati. Mee Siifan bultii jaarrattee jirtaa? Dhiyooma kana nikaa godhadheera gara ji'a akkas ta'eera. Abbaa warraa kee biyya kamii akka ta'e? Abbaa warraa koo Wallagga Naqamteedha. Tole gaafin inni biraa keessattuu leenjisaan kee kan duraanii Albeeltoo Saalaazar qoricha nama jajjabeessu wajjin wal qabatee dorgommiirraallee ittifamanii turanii hojii isaanirraa. Ati immoo nama sana wajjin uumama qunnamtii akka hin qabaannee fi gochi raawwatameera jedhames si leenjisuu osoo eegaliin dura akka ta'e himaa turte. Hojii kee irratti yookaan dorgommii kee irratti miidhaan inni qaqqabsiise dhiibbaan inni qaqqabsiise jira? Akkuma jette wannoollee yoo laalte waan ana wal ga'uun qabu. Waggaa 10 dura wanna uumame gara kooti Alberto kan beekan dhugaa siin jedha nama gaarii namaaf yaadu. Nama hojjetee bakka guddaa ga'u ijoollee asalxaanyii arge keessa kanaan durallee asalxaanyii adii qaba ture daachi namaaf yaadu garuu Albertoon caamaa taa'e ijoollee fidhaa yoo ijoollee luka dhukkubee baay'ee hojiin olii gannaanaa rakkoo sam furmaata fiduuf jecha injirii isa biratti eenyu itti akkuma naayikii keessa waa hojjetu paaworii hedduu waan qabuuf garasiin baay'ee si qarqara nama gaariidha. Guyyaa faamilii isaa eenyu qabuun ayyaanaatiin nu bira ijoollee tireeningii fa'aa kennaaf. Akka malee nama eenyu isaa leenjisummaa isaatiif bakka tokkoffaa kenna. Ijoolleef tokkoffaa kenna achirraa warra isaati faamilii isaati. Nama akkanaati isa beeka. Ka uumame jedhan waggaa 10 dura. Waan an keessaa beeku siin qabu warra kan jedhe qofa don ta'in ka barreeffamillee jarruyyuu ati apologize wanna godhuun qabnu wanna sitati hojjetteerta beekaa don ta'in sitati hojjetteerta waa hojjetteef qaxxaamuu qaba nama gaarii akka taateen beekne namni jedhanii wanna ka isaan barreessanii ka ittiin panashii godhanillee saniin garuu miidiyaa irratti ka dhufu waan biraatiin. Angara kootiin wanna tokko wanna argeen qabu. Wanna narra gaillee hin qabu gara Alberto irraa nan dhufe. Garuu of course baay'ee rakkadheera baay'ee wanna hin beekne keessatti wanna ani keessa wanna keessaa hin beekne keessatti ani waggaa lama odoo isa bira dhaqee odoo yeroo kanatti namni tokko odoo waa hojjetu barbaade nama akkanaa bira hin dhaqu. Already waan soqamaa jiru sillee gizee hunda silaalan jechuudha. Isa bira dhaqee isa ufoo gizee hundaayyuu teestii na godhan gizee hundaayyuu nama rammaran gizee hunda asittillee kaleessaayyuu amma mirmaraa qaba ture akka drug free ta'an bakka hundatti Alberto bira dhaquun durallee ani sa'aatiin kiyyees
meedaaliyaa illee nan qaba ture. Isa birallee dhaqee dammoo namni wanna kana dalagu konstaantii miti yeroo hundaan konstaantiidha. Bar'een gada baranallee ta'eera hojii asadii afuriiti konstaantii dura galamu waancaatitti warra kana dalagu irra guddan yeroo tokko fiigan yeroo tokko badan. Namni tokko maaliif isa bira dhatte jedha maal akkas taate jedha diraagiidha jedha. Baay'ee awwaan sammuun koo jeeqamu adoon waan beeku tokko hin qabu maaltu naga jedhaa ture duraan. Inni waan namni akkasiin jedhu is like akkamitti ta'uu danda'a. Ani ganama galgala teestee na godhani akkamitti akkana namni naan jedha. Yeroo ammaa kana dammoo sirriitti wanni miramaraa maashiniin isaa maaliin isaa teknoolojii haayee nama waan kana fayyadamu yoosuu qaban. Baay'ee nagaddisiise infektiilee hedduun irratti godheera batalee guyyaa dorgommii waa hedduun iyyuu atileet sammuu namaallee nu godheera gara kootiin inshaallah bara dhufu nama bira deemeetiin waan amma ta'e kana akkan eenyu ta'e mul'isuu barbaada. Mee piroojeektiin akka jalatti leenjaa turte inni immoo cufameetiin jira amma muraasa naa eegalteerta leenjisaa haaraa argatteerta immoo leenjisa haaraa manaajarri koo arganiiru. Piroojeektiin cufameera namichi wayii hin jira ka isaa wajjin leenjisu duraan. Garuu ati anaaf yoomii fi gara biraa deemna nuuf fakkaata leenjisama kama biraa kama isaan waliin wanna tokko walitti hin jennu. Beekama beekuu dandeenya? Hin beeku sirriitti maqaa isaa. Akkasnaan jedhaniiru garuu as Ameerikaa keessa ta'e magaalaa Saa'udoon ta'e magaalaa biraati. Atileetii dubartii cimtuu bara kanaa badhaasni si jala miliqee jira. Na miliquun qabu ture jettee yaadda? Waan sitti dhagahame? Lakki gara koo maalatti fakkaatu gara kootiin ani wanna hojjedheera isaan wanna eenyu akka ka'eenyu ta'e abbaa eenyu kabeessa akka ta'e filachuun mirga isaaniiti. Haga sundallee wanna ofii muddaman ishee ofii keetii dorgommii san gaarii fiigee mo'adhu malee shillimaata akkas ta'e dibeesti ta'uu kanaaf sooshaal miidiyaalee jaalladha. Uumaa infektiin hin goone actually natti toleera yaala odoo tabaranaa ta'e giddeetaa achi dhaqee maali uffata irraas libsi halkanii kaayinnu isa uffadhee achi deemeetiin guyyaa tokko wana bararaa dadhabeera already shaampiyoona ulli gaddeemu iyyuu narraa qannase. Bara dhuftu 2020 keessa Oloompikiin hin jira isaaf qophaa'aa jirta. Fageenya akkamii irratti dorgomuudhaaf akka yaadde nutti yoo iciitii ta'uu baate jechuudha. Lakki iciitii miti akkuma baranaa kana hunduma irratti fokusii godha 800 haga 10,000 nan hojjedha. Dorgommiilee seenaatuma hundaayyuu dheeraas gabaabaas nan fiiga. Depend yeroo sanitti kamirratti akka cimaa ta'e akka baranaa rabbinaa godhe yoo kondiishiniin koo gaarii ta'e haalaan irra jiru yoo bareeda ta'e akkuma baranaa kana 10,500 fiiga yookaan bara dhufu akkanatti fakkaatutti 5,000 fi 10,000 filadhu natti fakkaata. Barana 10,500 ka filadhe rakkisa riskii tureeyyu 500 ijoolleen hedduu goobaziidha. Mo'atamuus ni danda'ama bara dhufu kam akka meedaaliyaa akka argadhu Oloompiikii waan ta'eef kamtu akkanatti salphatu isa keessaa filadha. Sammuu koo keessa ka jiru 5,010 akkas waan godhu natti fakkaata. Tole dhumarratti ergaa qabdu yookaan immoo osoo dubbadhee wanti jettu yoo jiraate. Galatooma waan invaayitii na gootaniif wanna biraa waan jedhu keessaa waa atileetii Itoophiyaa ijoollee xixinnoo irratti odoo hojjetanii baay'ee bareeda jira. Ijoollee xixinnoo kun waggaa 12, 13 isaan odoo dura biyyuma hundarraa deemanii especially Oromiyaa irra deemanii odoo laalanii hagam akka taalentii yoo san baafachuu danda'an amma garuu taalentii addaana hin wal jalaa dhaheera hundi isaaniitu wanna waggaa meeqa hojjetee dhufuuf sirriitti hin beekan.
ijoollee namni hojjete ka hojjetutu irra fiiga. Akka jedhutti yoo dhagaan ta'e. Timirti beeti ka jedhamu yoo dhaabuu baatanii ka duraan timirti beeti keessatti fiigaa turre. Dorgommii timirti beeti isa dhaabuu baatanii. Itoophiyaa yeroo baay'ee dhuftaa Siifan? Amma waggaa 3 waggaa dhufaa ture. Waggaa 3 waggaa dhufaa ture. Ijoollee fira kootiyyuu ka beeku ijoollee xixiqqootu jira. Akka malee danda'anii akka malee goobaziidha. Even ijoolleen obboleeyyan kootiyyuu gin ijoolleen warra rakkataa qofa kamaaragaa hojjetu. Warri sirriitti yeroo tokko hin hojjettu ijoollee. Yoo garuu ka timirti beeti san fiisisan hundi isaaniitu hin fiiga. Yeroo koo akkas ture. Ka timirti beeti kompitiishinii hin jiraa miti akkas ture. Akkasitti yoo san baasta ijoollee taalentii amma dhaabbateera na fakkaata. Odoo inni sun dhaabbatu baay'ee bareeda ijoolleen sirriitti ba'an ijoollee sila. Baay'ee galatooma. Galatoomaa isinis. Baay'ee galatoomaan baay'ee galatoomaa.